geggeessaa magaalaa Finfinnee keessatti kan taasifame egaa magaalaa Finfinneetii kaasee gara magaalaa Naqamtee biyya dhaloota isaatti sirni gaggeessan isaa raawwateera. Egaa obboleessa keenya jaallatamaa fi kabajamaa guyyaa kaleessaa bilbilaan gadi waamanii rasaasa sadiin lapheesaa walakkaa rukutuun kan ajjeesan guyyaarraa reeffisaa gara magaalaa Naqamteetti imala eegaleera. Dena Rafta Ijake Nidani Bimman Kenya Imma Kenya no filale Amen. Ya Waaqayyo gooftaa keenya fayyisaa keenya ati Waaqayyo guddaa ati Waaqayyo jabaa ati Waaqayyo isa nama uumte maqaan kee Waaqarratti lafarratti ulfaata. Egaa yaa Waaqayyo gooftaa keenya taatee akkasii kana yaa Waaqayyo garaa keenya nu gaddisiisa. Ati yaa gooftaa taatee hamaa akkasii kana biyya keenya irraa dhaabuun fedha kee jaalala kee haa ta'u. Yaa Waaqayyo fedha kee jaalala kee haa ta'u. Raawwatee taatee hamaa kana yaa Waaqayyo qalleessaa kana walajjeesuu kana lola yaa Waaqayyo biyya keenya irraa dhaabuun yaa Waaqayyo nagaa nuu fiduun fedha kee jaalala kee haa ta'u. Yaa gooftaa egaa maatii obboleessa keenyaa jajjabeessuun hunduma keenya hiriyoota isaaniif yaa Waaqayyo istaafii isaanii jajjabeessuun yaa Waaqayyo fedha kee jaalala kee akka ta'u si kadhanna. Adara akka abbaan takka kan isin jedhu haalli jalaadha. Salam baati jalaadha jechuudha. Isaa kaayinaas adara jalalaan jiraata. Waaqayyo isin wajjin arraba. Dia Waaqayyo tu yang menjadi kita berbiaya lepas. Dia mana mati tu dia mau Waaqayyo. Kunumur dua kurang kenya kan. Kalau aluan itu kau, nanti harap dia baru solusi dulu na. Mati ni lion ni saya jawata. Dua garu dua wadi bersisa ni dua kembar negara puntulan dua kembar negara. Arah kemati ada. Jawata bayi senin boina. Boi cuma ada puani kamu. Hindu dan wis boru sintiak. Yono tilap sampai kana unduk tu. Dabare bonya waro raguya to kotu waro waya ni kan manja waga sinaje jabesu. Orden dia sadimo yeji ro waro to gargara waga yo sinaje jabesu waga sifana to. Kamarat agas wari lakan keden tani transport yaati sana kesat nigaltu wari baggesinu asmarra garatti kiniti anga kella bukadenne ti asma debine chada baru wari transport lakan keden tani sakotai sana kesat jugala mati dine ana banda kana ga nama kamu asma tu kamu Amra sebentar sama. Kalmai. Wari dia sedar putra kalau bola ada
Isin argaa jirtan sirni gaggeessaa magaalaa Finfinnee keessatti kan raawwate yoo ta'u, egaa obboleessa keenya jaallatamaa fi kabajamaa guyyaa kaleessaa rasaasaan magaalaa Finfinnee keessatti kan ajjeefame har'a sirni gaggeessansaa gara magaalaa Naqamteetti akka reeffisaa awwaalamuuf sirni gaggeessaa kan taasifamedha. Guyyaa kaleessaa egaa rasaasa sadii laphee keessa rukutuun kan ajjeesan obboleessa keenya egaa guyyaasaa kaleessa osoo hin ajjeefameetiin dursa barnoota maatirsii barachuuf yuunivarsiitii Finfinnee keessatti qormaata fudhachaa kan oole yoo ta'u, har'a garuu reeffa ta'ee awwaalamuun saanduqa seenee jira. Biyya lubbuun namaa itti rakastee biyya gootnii fi garraamni itti umuriin dheeranne egaa biyya keenya biyya jibbiistuu sana keessatti obboleessi keenya kunis bilbilaan mana isaatii gadi waamanii rasaasa sadiin laphee gubbaarra rukutuun akkasitti lubbuusaa dabarsanii qeerroo fi qabsaa'aa barreessaa kitaabaa Kutataa Ilmaa garraamii namaa akkasuma owa qabeessaa fi dhiiga ilmaan Oromoo fi akkasumas quuqama namummaa kan qabu guyyaa kaleessaa garuu addunyaarraa boqote. Egaa Finfinnee keessaatii gara magaalaa Naqamteetti reeffisaa kan adeemaa jiru dargaggoonni fi akkasumallee namoonni tokko tokko sirna kadhannaa godhaniiti kan isaan gara magaalaa fi biyya dhaloota isaa Naqamteetti gaggeessaa jiranii yeroodhaa gara yerootti dhiigi ilmaan namaa akka salphaa fi akka leeyyoottis gadi dhangala'aa kan jiruu fi akkasumallee gadi dhangala'aas kan itti fufudha. Dhalli namaa wal ajjeesuu malee wal jaallachuu didee jibba dagaagsee akkasumallee wal jiraachisu dhiisee wal ajjeesuu irratti sadarkaa tokkoffaa kan qabate yoo ta'u, egaa ilma jabaa fi qaalii kanas guyyaa kaleessaa waamaniis ajjeesaniiru. Hanga ammaatti dhimmi isaa kan ilaalamee fi akkasumallee abalatu ajjeesee qaama akkasiitu ajjeese jedhamee wanti ifa bahee tokkollee hin jiru. Hanga ammaatti kan isaan haasa'anii hamni ajjeefame kan jiru qofatu asiif achi deddeemaa jirarraa kan hafe eenyu akka ajjeesee fi maaltu akka ajjeese maaliifis akka ajjeefame wanti hanga ammaatti beekame tokkollee hin jiru. Kichuun kun guyyaarraa kanas balbala isaa addunyaarraa cufatee ishee bor qofaasaa jiraatu mana jireenya isaa galgalaattis adeemeera. Egaa hangam akka biyya lafaarra jiraattan namni tokkollee kan beektan jirtanii har'a duutuu fi bor duutuu keessan waan hin beekneef dhala namaa kan ta'e kamiyyuu jaalladhaas waliifis jaalala qabaadha. Sababiin isaayyuu eenyu yoo taanan addunyaarra jiraachaa nafu inni ajjeefames addunyaarra jiraachaa nafu inni ajjeeses addunyaarra jiraachaa nafu addunyaa gabaabduudhaaf garuu lubbuu ola deemaa fi kichuu akkasumallee kan biyyi eeggatu kanaatiif abbaan akkasumallee dhalli eeggattu karaatti hambisuu fi rasaasa waxaluun irraa harka keessan cubbuu ofirraa hin qabnerraa akka of eeggattan isinin jenna. Egaa obboleessi keenya jaallatamaa keenya guyyaarraa gara magaalaa Naqamteetti reeffisaa kan gaggeeffame yoo ta'u, utuunuu darbiin darbuuf deemnaa Gooftaa ija kee ilaalee ilmaan keenya dhimma keenya nuuf ilaali si malee hin qabnu utuunuu darbiin darbuuf deemnaa furmaataaf sitti ija iyyanna kee ilaalee ilmaan keenya si malee eenyu nu waamna maqaa dhimmi keenya nuuf ilaali utuunuu darbiin darbuuf deemnaa abbaa ija kee ilaalee ilmaan keenya sitti boonna. sabi keenya siin haa ilaalamu mamni keenya siin haa ilaalamu